Intal kaasharii buuka kiyyaan na duraa bade haarawa naa baasime. Maqaan kee eenyu? My name is Mr. Georgeson. Adeero namaatu Ingiliffaa bultuu siin si dabarse moo maali? Bulutus maaliitiin natti dabarsan? Maallaqni naaf barakachuu dinnaaniin gosa faranjii lallabadhee afaan Ingiliffaatiin buuka baafadhee akka naaf barakatu laalame. Miistar Joorjisan buuka dhalarraa bilisaati moo kan dhala qabu sii baaf? An ka dhala hin qabneen darbe hanganumatti ulfeessite. Miistar Joorjisaniif wallaalaan haasa'u jirta? Maal jette intal dubartii akka dhiira kan dubrummaa bira kuttee dardarte. Osoo jettu osoo jettu buuka kiyya ulfeessite. Matiineeksi biroomaan dhiyoo kana wayii maa dhageesse? Mureeksi bos umaa hin dhageenye dhiyoo tana iskoolaargootiidhaan kara baadiyyaa kana gakkute. Usiinuu iskoolaarshiippii jechuu keetii biroo. Lakkii bos iskoolaargootuma faallaa iskoolaarshiippii. Iskoolaarshiippiin gara biyya alaa deemuu yommuu ta'u, iskoolaargootiin kara baadiyyaa deemuudhaa bare. Laal biro hanguma ati kara baadiyyaa iskoolaargootii kutte kanatti dooraalli lafaa ol ka'ee iskoolaarshiippii kara biyya alaa kute. Manguddoon teenya shari'aana biyettee kadhattee kadhattee dadhabdee kute. Manguddoon teenya ni aartii ni beekta. Miila jalaa xareeydeeti aaree biyyaa bee. Akkatti jiraannu wallaalle. Paantiin qarshii 300, bunni qarshii 20. Amma firraanuu jirumaa afaan wallaalleewu. Ka'ii nu dalagi yookaan na hiiki. Galgalaas jaalala nyaannee guyyaas jaalala nyaachuun dhaqqabnu. Akka dubartii deesseetti mana ta'an oolni khayri wa khayraati. Yaa bareedduu tiyya obsime namni laapparaaf na ta'a akkamittiin deemee kuulii nuu dalaga. Duba maaltu nu mala beela akka nu jala fiidu tana ni agarta. Tana taanaan maal rakkoo qaba? Kophuma tee harka qabadhu duraa fiina. Maal jette laappar qananiisaa? Barnoota keenya kanarraa xumuruun duratti namni gaaffii qabdan. Barsiisa anaatu gaafii qaba. Itoophiyaa fi Eertiraan akkaataa teessuma lafaatiin ollaadha moo akkaataa tartiiba qubeetiin? Boo maal jette mucaa dhamaa? Yoo ollaa ta'an soogiddaa fi barbare kadhachuu deemta moo afoosha seenuu deemta? Lakkii barsiisaa miciyyoo teenya takkaatu badee mana ollaa hunda dhaynee barbaannee dhabne ichi qofaan nurraa hafe. Deem bakka waa laaltu tan faranjii Google irra dhaqi search godhi barbaadi. Isiin waan akka teetii jaamaa tana yoo taate offline deddeemu jirti ni hun agartu. Maaliif alaggan na yaamte biroomaan? Boss ayyama naa kanne arra mataan kun na carraaquu dide bim na jee mataan kun insert sim card insert sim card na jechu jira. Maa maal taate? Jabdummaan akkas siimii si keessaa guurtee qafoo duwwaa si dhiifte tun maaluma? Boss jireenya mana kiraan na jibbisiise. Hanguma umriin teenya dabalaa deemtu dabalaa deema. Doolaarri dabalu ni dabala. Mindaan dabalu ni dabala. Jaartii fuutu ni dabala. Keessummaan dhuftu ni dabala. Yoo roobni baay'ate ni dabala. Yoo wal dhabdan ni dabala. Maan hiraartee hiraariin iskiriin shuut if godhuurra sirba fayyisaa furii cover hin gootu. Dabale dabale yaada, dabale dabale yaada, jiruu mana kiraa yaada, hin fedhu hojiillee. Daan daan daan. Yaa saahiba wayiin si hime dokteerummaa tiyyaa ol guddate bara kanaafiin har'a si afeere. Hay hay hay. Edaan saayiboo duraan dooktara looniiti amma dooktara namaatti ol guddatte malee. Hay maal jechuu keeti boo duraanis dokteeruma namaatiin ture nan beektu ati miidwaayifariin hin eebbifame hanga ammaa akkamitti hin beekne ati. An barranyaadha peenaalitii halkan miidnaayitii rukutamtuun keessaan guuru naan hin jettu ree. Goolkiipparii Arsenaal yeroo ammaa eessatti guddatte? Gara ispeeshaalistii gadaameessaa waliigalaatiin ol guddadhe. Hay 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 hijaab tun guddinaa boo duraan barandaa irraa guurta amma mana ol seentee. Haaya deeroo osoo baajaayyuu takkaan gorin sababa kiyyaan aeropilaanii gabbinaa teessa kaa. Dhugaan ati nama dhugaatii bar. Osoo nan feesbuuka irraa hin qorin ati ji'arra na geessite. Biyyaan si barsiisaa maal rakkoo qaba? Fardinaandi Maajeelan eessatti deemta silaati? Bulchaa Ameerikaatu wadaaja nu yaame jibichanni kale gartee gabbataa raasila. Adeeroo xibsiliikim kiyya ana sheeyxaanaa bar ati peejii kiyya follow goonaanin sarpiraayiz si godhee piraankii sirra hojjechuu jira. Malee raftee jirta. Manguddoo qurmi hidda marxoo. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim ijaab maali manaamni kana wadaajaan naa bare dhiiroo kaleen foon gubbaarraa guurradhe duraayi.